shamaa harka funee daawwattootaa fi dhaggeeffattoota gadaa miidiyaa neetwork baga bultii ayyaanaa irreechaa kan hora finfinneetti kabajamuun isin ga'e jecha oduu guyyaa har'aaf qabannee dhi'aannen isinitti maa hangafoota oduutiin an eegala. Godina Horogruu Wallaggaa Anaa Abeidoon Gorootti Haleellaa Faannootiin lubbuun namaa darbuun ibsame. Kibbaa Oromiyaa Godina Gujii keessatti waraanni bilxiginnaa namoota nagaa ajjeesaa jiraachuun dhaga'ame. amerikaan gargaarsa nyaataa Itoophiyaatti adda kuttee turte baqattoota biyyoota ollaaf qofa kennuun akka eegaltu beeksiste. Falmituu mirga namoomaa kan taate lammiin Iraan badhaasa Noobelii Nagaa kan bara kuma lamaa fi digdamii sadii injifatte. Kunnee nangafoota oduu turanii amma ballina oduutti dabarraa oduu wajjiin anamaanu eellaggaati. Godina Horogru wallaggaa Anaa Abe Dongoorootti haleellaa humnoota finxaaleeyyii faannootiin. Lubbuun namaa darbuun ibsame. Guyyaa Kaleessaa jechuunis gaafa onkoloolessa 5 bara 2023 humnoota finxaaleeyyii faannoo jedhamanii fi raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa kan aanaa Abeid Ongoro magaalaa waayuu buufatee gidduutti lolli jabaan geggeeffamaa kan ture yoo ta'u raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa baqachuun humnoonni finxaaleeyyii kunneen magaalatti to'achuu isaanii kaleessa gabaasuun keenya ni yaadatama? Humnoonni kunneen guyyaa arfan darbaniif walitti bu'iinsaan aanaa Abeedon gandoota adda addaa keessatti dhukaasa banuu hordofee uummanni Oromoo naannoo sana jiraatu kee fi qabeenya isaa dhiisee bosonatti dhiyeessuuf dirqameera. Akka odeessi maddeen irraa nu qaqqabee addeessutti yoo ta'e humnoonni kunneen lamaan irra jireessaan kan isaan miidhaa jiran hawaasa Oromoo nagaan jiruu fi jireenya isaa geggeeffatu ta'uu himuun guyyaa har'aas lubbuun namoota kudhanii olii darbuu ibsaniiru. Namoota ajjeefaman keessaa kan maqaa arganne araarsoo qannoo jiree baqqaanaa fi obboleessa ishee ayyaanaa baqqaanaa barsiisaa nagarii dhugumaa geetuu faqqadaa fi araarsoo boggaalee namoota jedhamanidha. Humni waraanaa mootummaa bilxiginnaa naannoo sana buufatee jiru dhalataa naannoo amaaraatiin kan hogganamu yoo ta'u harka wayyaa jalaatiin faannoof meeshaa gurguddaa dhiisanii baqachuun dhumaatii uummata nagaa saffisiisaa akka jiran dabaluun -um maddeen gadaa miidiyaa neetwoorkitti maniiru. Humni mootummaan leenji'ee fi hidhachiifame faannoo jedhamu kun saamichaa fi ajjeechaa naannoo Oromiyaa keessatti gaggeessaa turee fi jiru ilaalchise mootummaan naannoo Oromiyaan gaggeessaa jedhu hanga nuti oduu kana qindeessinetti waan jedhe hin qabu. Kibba Oromiyaa godina Gujii keessatti waraanni bilxiginnaa namoota nagaa ajjeessaa jiraachuun dhaga'ame. Waraanni mootummaa bilxiginnaa maqaa nageenya kabachiisuutiin kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti bobbaafamanii jiran. namoota nagaa ajjeesuu fi hidhuu hammeessuun isaanii dhaga'ameera. haaluma kanaan guyyaa kaleessaa gaafa onkololessa shan bara kuma lamaaf diddamii sadi godina gujii bahaa aanaa waadaraa iddoo addaa laga bokkoo jedhamutti namoota lama ajjeesuun barame. Namoonni ajjeefaman kunneenis uttee Kadir Abdullaahiin ol'adeemaa ganna 17 fi Saayidoo Abdullaahiin Waaqoo ol'adeemaa ganna 19 ti turanii. Namoonni ajjeefaman kunneenis uttee Kadir Abdullaahiin ol'adeemaa ganna 17 fi. sahidoo Abdullahi Waaqoo ol-adeemaa ganna kudhan sagaliiti. Waraanni mootummaa bilxiginaa kun gocha ajjeechaa lammilee nagaa irratti raawwatu jabeessee itti hufuudhaan guyyuma kaleessaa godina Gujii Aanaa Areeroo ganda hirmaayee keessatti barataa kutaa kurnaffaa tokko ajjeesuun barameera. Barataan humna waraanaa bilxiginaa kan raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa jedhamaniin ajjeefame kun waaqolee galgaloo kan jedhamu yoo ta'u waraanni bilxiginaa badii malee itti roobsuun ajjeessuu maddeen keenya himaniiru. Kutaalee Oromiyaa hedduutti ajjeechaa suukanneessaan waraana bilxiginnaatiin lammiilee nagaa irratti raawwatu guyyaadha guyyaatti dabalaa jiraachuun sadarkaa akkaan yaaddessaa irra gahuun ni beekama. amerikaan gargaarsa nyaataa Itoophiyaatti addaan kuttee turtee baqattoota biyyoota ollaaf qofa kennuun akka eegaltuu beeksiste. Dhaabbanni gargaarsa amerikaa usid baatii afur booda Itoophiyaaf gargaarsa nyaataa kennuu akka eegaluu beeksise. dhiyeessii midhaan gargaarsaa baqattoota biyyoota ollaa irraa gara biyyaatti kooluu galaniif qofa akka eegalus miidiyaan asooshiyeetid pireez gabaaseera dhaabbanni gargaarsaa kun murtee dhiyeessii gargaarsaa eegaluu irra ga'e mootummaan itoophiyaa baqattoota biyyoota ollaa irraa dhufaniif geejjiba kuusaa fi raabsa gargaarsaa irratti hirmaannaa tokko tokkollee akka hin qabaanne erga waliigaltee irra ga'amee booda ta'uu gabaafameera gargaarsaa baqattootaa suudaan suudaan kibbaa somaaliyaa

Ji'aa fuuldura dhiheessii gargaarsaa Itoophiyaa dhaabuun isaanii yaadatama. Falmituu mirga namoomaa kan taatee lammiin Iraan badhaasa Noobel nageenyaa kan bara kuma lamaafi digdamii nagaa kan bara kuma lamaafi digdamii dubartii Iraan mirga namaatiif falmaa turtee fi ammatti mana manaaidha keessatti argamtu Naargees Mahammadiif kenname. Koreen badhaasaa noobelii dubartiin kun Iraan keessatti mirga dubartootaa kabachiisuuf. qabsoo jabaa aarsaa lubbuu gaafate taa'isuu isheef badhaasicha kana mo'attee jedhan. Naargees mootummaa iraaniin yeroo kudha sadii qabamtee hidhamte. Yeroo shan murtii hidhaa irratti darbe. Amma immoo hidhaan waggaa soddomii tokkoo itti muramuun mana hidhaa keessa jirti. cunkursaan dubartootaa akka dhaabbatu mirgi namoomaa akka kabajamuu fi birmadummaa dhala namaa lallabaa turuuf kennameefi jedhan. Naargees Mohaammed itti aantuu itti gaafatamaa giddugala falmitoota mirgana moomaa. Namni kanaan dura badhaasa noobelii mo'atan shiriin eebaadii hundeessan Diffeenders of Human Rights Center falmituu mirga namoomaati. Dubartiin kun erga bara kuma lamaa fi kudha tokkoo as yeroo hedduu himatamuun kan hidhamaa turte yoo ta'u, Piroopogaandaa tamsaasti jedhamuun mana hidhaa baay'ee hamaa ta'e magaalaa Teheraan keessatti argamu Eviin jedhamu keessatti hidhamtee jirti. Badhaasa kana injifachuu isheef maallaqa Iswiidiin kiroonerii miliyoona kudha tokko yoo doolaaratti shallagamu ammoo doolaara miliyoona tokko ta'utu kennamaafi. kunis akka hamma darbee irra dhibbeen ta'a caalmaa qaba. Namni badhaasicha mo'atu dabalataan warqee akkaan beekamaa kaaraatii kudha saddeet fudhata. Fuuldurri meedaaliyaa sanaa suuraa hundeessaa badhaasa Noobelii Alfred Noobel ofirraa qaba. Duubaan ammoo suuraan namoota sadii wal qabatanii mul'atan jira. Barreeffamni nagaa fi obbolummaa dhala namaaf jedhus barraa'ee jira. Egaan kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffatoota gadaa miidiyaa neetwoorkii oduu fi odeeffannoo dabalatee